Birraan anaafeeti birraa waliif teenyaa. Badala summii dhugee inni du'u maleesh summii dhugee du'a. Tokkoffaa shariyaan dhiira afur faqqaddeef maali? Ka duwwaa ni jira kana maan barbaadatanii warri kana dawwaltanii kana na dhuftanis telefoonaanis. Tamaam gaaf fooziyaa achirra dhaamtee turte. Ka duwwaa maaliif hin laallannee dhaabbadhuu asitti abbaa mana kiyyaa kalaas ittumaan fufaa uume. Wooma birraan fidee miidiyaa irra ol baasisan miidiyaan eegana daawwatteefu maaltu rakkoon jira ittumaan fufa. Hin dhiisu ayyee Juneed yoo heeruma rakkoo qaba maali inni ijaa caba qaba miilaa caba qaba dhiiraa miti anis dhalaa miti ilmoo namaatii miti inni anis ilmoo namaa. Kaan sanoo dandaarraa raasan maalummaa isaatu hin beeku isaas hin beeku ani dhufeetu bakka naa seen guutuu isaanii na duubaa na jaalatan na dura dhuftanii maal ittiin baafatinaa yoo dhiira taatan kalaas takka takka dhuftanii maal na dura baafatanii natti hin baafatinaa hayyee Juneetiin dhufee na baafatee rijaala inuu rijaala inni dhiira kalaas dhuftanii maal natti hin baafatinaa birraa na baafattee turtee anaa si jalaa didiya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota kiyya akkami nagayaa fayyaadhaa jirtanii jabaattanii baga jiraattan maaliin dhufte jechuun keessan hin oolamu har'a dhufeetiin jira. Birraa Orootiif maal jechuu fi fiidiyoo narraa waraabee achi gubbattiin ol baase fiidiyoo waan hin taane waan namni iccitii nama kiyya ji'ee dhufee fiidiyoo narraa mare miidiyaa gubbatti ol baase. Namni eega nama kiyyaa an nama keetii akka nama kiyyatii tokkottiin waayiif si dhufee si gaafachuu si dhufee siin ji'ee miidiyaa gubbatti waliin baasu namni. Maaliif miidiyaa gubbatti na ol baase? Birraa anaa fi ati walumaa Yemen kana jirra. Waan irraa waraabdee miidiyaa gubbatti ol baafte san cufaa akka iccitii gootee iccitiidha. Anaa fi masii jidduudha. Waa'ee sila kiyyaatii fi sila Juneedii na gaafatte na ol baafte. Tokkoffaa na gaafatte miidiyaa gubbaa maaliif ol baafta? Maal ta'uu fi miidiyaa gubbatti ol baafte? Namni nama kiyyaa eega nama kee ta'ee waan takka sirraa laaluu dhufe miidiyaa gubbaa waliin baasu. Maal ta'uu fi miidiyaa gubbatti ol baafte? Ati miidiyaa gubbaa na ol baafteefis waan sayyooniin tarkaanfii irra fudhadhee jiraadhe na dhorkuu hin dandeessu. Hin dandeessu na dhorkuu. Maaliif na baafte miidiyaa gubbatti? Maal ta'uuf akka miidiyaan guutuu na quban laattu? An jechuun anuma waan takkan ta'u miidiyaa gubbatti ati na baasteefis karaa sanirraan oolu. Sila kiyyaa fi sila Juneediitis wannummaan si naqu hin jiru akka iccitii narraa baaste ol baafte miidiyaa wanni ati fidduus hin jirtu. Na dhorkuus hin dandeessu. Eega ati kalaas gaa miidiyaa gubbatti ol baafte san jechuudha. Waan takka tahaamilee natti goote akkumaan kalaas tarkaanfii isa sanirra fudhadhu akkas na goote malee namni nama yoo gorsaaf nama dhufe karaan san siif hin taane obboleettii tiyya kalaas ani irraa hin si gorsaa karaan san siif hin taane irra dhaabbadhuu namaan ja'a. Miidiyaa gubbattiin ol baasee kunoo akka isin jettu daawwadhaa dhaggeeffadhaa mee ilaalaa. Maaquul kun maal ta'uu fi birraa maalummaa kiyya na beektaati. Waan hin antee na beektaa sirriitti waan na gaafatteef san dhugaa si himee fi soba si himee achirratti dhuftee na gaafatte osoo maalummaa kiyya hin beekne akkaan kijiba sitti hime ni beektaa dhugaa akkaan si himadhe ni beektaa. Histuma teetiifuu miidiyaa gubbatti na baafte social miidiyaan gubbaan na daawwachaa jiran hundi. Hayyee yoon inni tarkaanfii irra fudhadhee na dhorkuu ni dandeessaa Juneedi. Irratti fudhadha irrattiin fudhadha. Kunis gawwichi gabartichi badowtichi tiyya furdoo san ka ta mana keessanitti mana keessi bira dhuftee maarreetu san boo badawa. Gawwichi ammaqqayii tuub hajaan san. Ammaqqayii maali kun qaaqaan wadala qaaqaadhaa kuni. Gabarticha kuduraa. Wannummaan na arrabsitu maali? Maalumaa kiyya na beektaate hoo? Ka suuraa tiyya sunuu mummurtee cinaa keessee tiyya furdoo maarrittii san daafkicha kuduraa. Anaa fi isin yaa walii Yaman jirra tamaam. Wallaallaa walumaan as jirra walumaan miidiyaa gubbaa jirraasi. Maalumaa kiyya osoo nan beekne yaa. Sii fi birraa oroo waliif teenyaa. Walumaan Yaman jirra hundi keenyaa. Galatoomii ati birraa galatoomi maaliifiif hedduu takka akkaaniin kalaas akkaan Juneedii wajjin Juneedii heerumu na godhuuf deemta. Akkaan akkas isa heerumuuf deemu dhugaan na goote. Foozan isiinoo gaafii inni na birraa maal si deebise achirratti na gaafate gaafii nagayaatiin deebiseef. Tanuma inni natti hin dhufateen deebiseef ani. Maaliin badii qabaani? Geeree tiyya gaafattee geeree tiyya irraa fixattee dhaamsa dhaameefiitiin ture. Ee irraa fixadhee naa hayyamtee. Maaliin jedhan isa? Ani badala inni kun aniintu isaa ilma Oromoo anaa intala Oromoo. Akkamitti du'a? Akka inni hin duune isa summii dhugee inni akka duunfadhu. Achirratti daawwatanii jirtanii mi kanas ol baasee jira kanas akka icciitiiti. Bagaan waan dhugaa haasa'eefi waan kijibaa inni silaa miidiyaa gubbanna ol baase waan kijibaati jeeti. Iccitii isiitiin keessaa waraabee ol baase jeeti. Birraan anaafeeti birraa waliif teenyaa. Badala summii dhugee inni du'u maleesh summii dhugee du'a. Tokkoffaa, shariyaan dhiira afur faqqaddeef maali? Ka duwwaa ni jira, kana maan barbaadatanii warri kana dawwaltanii kana na dhuftanis telefoonaanis. Tamaam, Fooziyaa achirra dhaamtee turte. Ka duwwaa maaliif hin laallannee dhaabbadhu asitti? Abbaa mana kiyyaa ni beeta, akka abbaa mana keetii ta'e ifiif duraan gabbee natti dhufe quba qabda. Dhoorkee hanga ilmi namaa nama dhoorku dhaabbadhu jeeni birraan siif himee jira, kanaas fiidiyoo sii gallakkisee inuu fiidiyoo baga sii gallakkise. Aareetiin ture duraan. Aara san amma maaltutu asirra nu ol baase? Silaa keessumaaniin itti dhaqa, birraas hin dhaqu, miidiyaa tana gubbatti haa laalu, haa daawwatu asuma gubbatti. Kalaas, ittumaan fufaa'ume uuma birraan fidee miidiyaa irra nu ol baase san miidiyaan eegana daawwatteefu maaltu rakkoon jira? Ittumaan fufa. Hin dhiisu ayyee Juneed yoo heerume rakkoo qaba? Maali, inni ijaa caba qaba? Miilaa caba qaba? Dhiiraa miti? Anis dhalaa miti? Ilmoo namaatii miti? Innis anis ilmoo namaatii miti? Maali, eessaa walii dhufne? Dhiirti ni jirti dhalaa afur fuutee bulchuus. Warri kana jettanis, warri keessa silaa fufuudha feetanis fufuudha, gusa rakkoon qabu. Kaduwwaa ni jiraa, kaduwwaa maan barbaaddanne? Maaliifiif kaduwwaa namni namu waan jaalate, wanni abbaan jaalate rijijjiin dalluudhaa jaan. Waan abbaan jaalatee namaa murteessa moo amma namni takka dhufeeti sii dhaqata warra keessan heerumaaf. Intala tana nuu kannii siin jaan. Yoo gurbaan san siif ta'e warra keessan isa kanuu ni danda'a? Hin danda'u. Kayfi jaalatte malee, Junaidi ta'e fi jaalate san malee ta biroo fuudhuu ni danda'a? Fuudhuu hin danda'u. Dirqii namni fuusanii hin ta'u fuusisuu. Maali, yoo fuunii Junaidi irraan ba'e? Dhalaa dabalachuun Junaidi irraan ba'e? Maalirree wanni nuyaa fi Junaidi arrabaan nurra bobbaataniif komantii irrattis arrabaan if xiqqeeffadhaa. Aadaan jirre hin baafne, baalogummaan dalenne, bosogummaan dalenne, sagagaalummaan dalenne. Tamaam. Waan namaa fuutan waan jedhe warri hattan hattuun taane waan namaa hin hanne, namni waan namaa fuudhe kanuma waa hate. Hattuudha sanumaanii waan namaa fuutee namaan jaan. Tokkoffaa, Fooziyaas jaarsuma isiiti. Dhugaadha, abbaa ilmaan isiiti. Isiin faan silaa loltee homaa rakkoon qabu ture. Dhagalticha san gartee ka fuula gandaan dhaquun taane fuula shilingii san isa sani faadha kana arrabse harmallittii tiyyaa burdoota kajee san anaa fi ati bikka ati galtu gaggaafadheetumaan tamaam bakka ati jirtu sani dhufee si baasu inuu miidiyaa irra naafuun taatu bakka ati jirtuun si barbaada malee birraa orootiif anaa fi ati wali baane akka mana bal'aa wal beena naa fi ati durumaanuu sirri wal beena. Bas iccitii kana gabbaaseetii miidiyaa social media irra oolchitan seene dhaamsa siif dhaameetiin jira keessaa wal hubanna. Waan hin taane hin dalenneen hin hanne hin faranne wanni dila kana as gubbarra dhuftanii na arrabsitanii fi kan hin taanes haa ta'us maali arrabni kun? Maali, fuula fuulaaf hin fokkattuudha namaa gadiyan? Maali, dhalaa gadi hin jiraan? Yoo Juneedi na fuudhe naaf Juneedi uummata fofokkatoodha warra gabba'ullee gandaan dhaquu wal taatu Juneedi cinaa hin mul'adha, Juneedi na cinaa mul'ata. Maali, gandaan na dhaquun ta'u, inni ani gandaan isa dhaquun ta'u? Birraanii fi kiyyaan mataa dhandhaarraa raasan keessa na jaalatanii jiranii anaatutu birraa sanaan mataa isarraa qaqqabee fi waan akkasii haasaa jaalalatti qabda birraa. Siin fadhu jaalaltii falagooyteeti yoon siin feene yoo dirqiidha an siin fadhu gaa. An karaa kanaan narraa dhabnaani karaa saniin naa dhufte iccitii fakkeessitee narraa waraabdee Juneedii fi Faaxee wal jaalataa iccitii isaaniitiin baaseettee social media ol gubbaatte siin fedhuun siin fedhuudha. Jaartiin tee biyya buutee jirti. Ilmaan keetii fi jaartiin tee biyya jiran. Siif himee miti, faafii tee biyya buutee jirti. Deem, faafii tee jala biyya bu'i. Ani siin fedhu. Arrallee borullee siin fedhu. Jaartiin tee biyya buutee jirti. Deem, jaartii tee dhaqqabi. Kaan sanoo dhandarraa raasan. Maalummaa isaatu hin beeku. Isaas hin beeku ani. Dhufeetu bakka naa seen. Guutuun isaanii na duubaa na jaalatan. Na dura dhuftanii maal ittiin baafatinaa? Yoo dhiira taatan kalaas. Takka takka dhuftanii maal na dura baafatanii natti hin baafatinaa? Hayyee, Juneetiin dhufee na baafatee. Rijaala inuu rijaala inni dhiira kalaas. Dhuftanii maal natti hin baafatina. Birraa na baafattee turtee anaa si jalaa didiyaa. Deem kara faafii jala Itoophiyaa dhaqee deemi. Faafiin Dire Dhawaa jirti. Dhaqqabi faafii tee. Faafii waan akkanaa tana yoo asirra si iccitii anaatu si jalaa baasu taa'u waan ati na jaalatte kana hunda. Yoo nani faafii dawwalee fi waan ati naan jette iccitii tee si waliin baasin eega akkas feete anaa feeti birraa. Arrallee borullee kalaas injifannoon tiyyaa fi Junayd itti fuftee jirti ka. Maal maal fiddan? Maal fidda birraa kan hin dhaamuuf daawwattoota kiyyaa miti. Birraa fi dhandhaarraa raasaniif hin dhaameya. Ka mataa raasaa san. Harmallitti furdoo ta'etteen san furdoon tanuma akkasi jaalattee barbaade isii mana kiyya dhufte yaa. Ciqilfattee gisee akkasii mana kiyya teessee qamaatee barcaa ooftu san hin beektu fuuluma kiyya guyyaa takka dhuftee ilaaluuf. Maallaqa noolii meeqa baastee bakka irraa dhufte if hin beektuati. Noolii kafalattee mana kiyya dhuftee bar. Guyyaa meeqatti siin dubbisee takkaa maqaa isa kaasee kan noolii baafattee dhufte. Badala nama ifii jeetiin si taqabbalee kalaas si keessummachiise. Daawwattoota kiyyan irrallee ilaalee naa hedduu takkaan aaree aaree hedduu takkaan na jira. Maaliif namni ifii nama ofii jee osoo iccitii ammaasis iccitii wajji qabdanii waan akkanaa tana gisee social media gubbaa ol baase nama aarsiti namuu teessanirra dhaabaadha. Hedduu takka na aarsee Birraa Orootiif anaa fi ati waliif teenyee jirra. Waan qaraate hunda ni beektaa anaa si gabbaasuu ta'a iccitii ta'e kalaas. Anaa fi ati birraa hanga walitti dachaanutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Siif dhandharra raas isiniif taa'eetiin jira.